laaltee na godhattu wayituu hin jiru. Ramadaana kana walumaa galatti ji'a lama qabna. Ta Ramadaana boodaatiif Ramadaana kana guutuu qabna. Kanaafuu Ramadaana boodatti nikaa hidhannaan jedheen hagasitti baddu michuu hiyyaddaan baafattan jedheen. Okay jedhee walii gallee amma yoo beengadda Ramadaanii gahu yooma Ramadaan kariim naan jedha yooma Ramadaan kariim naan jedha soodhe guyyaa sadii oole. Obboleessa kiyya Ramadaan kariim maal taatan nagayaa miyyenna nago ay yaa rabbi kanya kana jirra kono naga main dagadde naan jedhu iyyuu hin dagadde ani inni kana fuudhuudhaaf bultii naa waliin ijaarrachuudhaaf Ramadaana booda ni kana hidhachuu qalbii keessaa na qabu Ramadaan mubaarak irra maala dagate. Duba kam goote buloog goote. Maa biloog godha obseetuma ittuman jal'isee eege deebee achi asillee guyyaa kan madabiyyaan. Guyyaa horii bilbilee Ramadaanni akkam jedheen miizee jiti jalaalee guyyaa lama oolee ka'ee naa deebise. Maal nagayaa min jennaan dalagga biizii na godhee jedhe. Jijjiirama guddaarra jirta jedheetu maan naman jal'ise. Miliquu hede hin gaabbe. Miliqee barsana kunoo nama miliqeeti namnummaan Ramadaana guddaa bagattiin sigee intalma fuudhuu deeman si haaree ganaa sin argin rabbiitti sigee ati maal garuu jala bilbilteeti. Ani waan masaalaa lubba gattiin siga jedheen kaan onnee tiyya keessa jiraa mitiree jaaladhe onnee keessaa qaba qalbii keessaa qaba assaaba keessaa qaba. Abbaa manaa kiyya kan Ramadaana booda itti heerumuu barbaadu kaa iidaa rafaa waliin dabarsuu barbaadu kaa yeroo as dhufee. Wiki ya mandu bariya belayan kita tak kena kalau kena jirti kali tiri. Achi mabuda esa sadabe yennan tawakkal to Allah itu menjadi ya Rabbi kiya jedeti. Abdallah itu abdata dufa maluman narra sai kajir Rabbi lubuti ya sabarsi seketi. Ada fate lagi. Oromo tanya tanah wahid tu itikale seti watak kau farah keshaisef. Iras dalara keshaisef dalas iras nura keshaisef. Fakenya mama anabba mana kijayo na ire sai bumasa ifijadu warakati je koflati ni rafude udu ifidati kuta sai basan na fuda. Indinis warakati jena kanne arata kamale jide me gele tige fuda nuti wata katuban ira nubira rakisha usana wala nura keshaisef jira rakon kawatin. Shantama fidda. Sani dika baramma ani amma jechuudha waan tokko beeki wanni tokko kokkolfaa fuute akka hotiyatu iyyuu maal jedha rabbii si araaramu kokkolfaa fuutee bobbooyaa deettii jedhan. Gaafa wal jaalatan kolfaatuma lubbuu jedhanii onnee wal seenanii gaafa dhugaadhaan onnee kan kee keessa bakka kenniteefi sadarkaa wayii kenniteefi teessoo keetteefi onnee kan kee keessa gaafa seenee jedhe onnee kan kee keessa bahuun isaa hin ulfaata. Inni sirriidha gaafa duraatu hin jiru hiixatee dhufee hiixateetuma kuta. Atiin jechuudha akka jirtuun fuutee akka nama kompi onnoo keessa seenee jechuudha qora isa onnoo kana na hin maqaa isaa maaliif nada onne nama irraa meedikaala ka'u meedikaala seentee jechuudha seentee qaama hundaan seentee ni miidhamta. Raajii ni miidhamta. Inni duraayyuu hin jiraa miti hiixatee dhufe. Hiixatee hagattii tana qofaan dhufe jechuudha. Tana ga fudhachuun isaas hin dhibu. Kamtu dhibalee sii qaamaa qalbiidhaanii bakka isaa kennitee abbaa manaa kiyyaa waan kana waliin ta'a akkas waliin ta'a akkana waliin jiraadha akkana waliin godhannaa kana waliin taannaa kana waliin siisantu miidhama. Deebitee onneen tantee tan akkasii sima doofte sunis nama biroo si jaallachuu irratti hin ulfaata way akkasuma na godhee deema. Ni miidhamte jechuudha dandeettee hin fayyitu onnee tantee san kaansarii sitti ta'ee deemaa jechuudha. Wallahi rabbi isa hajjeesu. Wallahi. Dhiirumatee haadhafaatee dhiirumatee nyetta dhala hoggaa dura seentu dhiirti dhala hoggaa dura dhuftee kadhattu
akkana maglibban ku fekk da tabar bilbil maka na jala ka sije way wate kadani beka Abinti anak kan anak Kanada daf gana magalgala lubbunti akkana kaate dini warqatatti adi tana bicha keesi mana harka abu tana dubbisu tana hunda qube mamal dak warqata sani rabbarraay walla le kakara qomaan himu ha ayya qabdaati galgala rabbi ni dawwale tanan qalbinti yasara rajirti yo way Kanada yaadu dakabiya ha isma qorata khale samal barreese ada mal barreesse bito min dawale mo messengeran dawale an way masaya daga namat tinggal galati way masaya inni amona lika mila bakar ware ka jalan stante rabbi mila bakar ware sahago makirat ya aja rabbi amin amin haleluya wallahi rabbi makirat ya aja hakana gana jala lama kap sije dia mukana mo wallahi rabbi to ya to ko bi yejire wallahi mata disti gole yela kana taida dage fasa jira jadi ko famunira tiya ada ko nigira inda ba mona yela da ba boysa da ba na yela yom dut jalalati ya yom dut ibn ega inni kuma corona kabara kuma lama bidi de misitti hade episode لا يا وسط ديف زليز بيجي هندين غرغروفتي لا واي يا ربي نيجا آمين جتي روزان تك أعوذ بالله بس أبي يا ربي ترتي حاجة ترتي علامة قبلت تيابو تجيد فارج هذا وجيد وأنا كذي سنجد فارج ربي تحابوس وأنا كذي سنجد إيه كنا وأنا كذي سن جزء دبرتي بيرا كيا cuma بوته وفارا بني إن شاء الله هذا بو إنسان سين آمين جتي شمرة هندي سي وري غران غوبته كيات ورقوبت ورقوبت والله أبدان تكون وجهك أنا لا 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 بس تبي شان سير ربي سير ربي حاول ورا أنا صبدن إسنين دلقي والله وقت حركات إسنين قولين ما أنا مصبدن نجل والله رجع ما برا رجع ما جت وجرا والله دير كنا ديرا ساعة أني ديرا ساعة دلا ساعة كلتي كمينو يو ديرس كاروغان جالة كميرا منيجرا kan shamarran bicha miti bar diris karugan jalate kamira munijira dubartinis karugan jalate ni midamti kasoba sene ni midamu jechul kana wal mine onne wali madesine onne wali rafne onne wali devine ka dubarti biron jalane ka dira biron jalane wal goni wal bira demu ma barbachise kana male anini nsoki rakkon kabu okay ha da fate wayin siga badan irrabaye irti te nyogu dala kadatu jalalab ogu kadatu irti ni arkati jalati le dadabtu kampatu kadatu le no arkati irti dala lag gize irti jalati kabde malif arkane dira irti ni milkoji dala malif milkoyni mali beta diruma tena tayero amma jana yirtu habibti ti ati assalamu alaikum jette datte itidiyate te hasofte tanan maka kara hinji jire yo maka nisa Abdallah Muhammad ta best of king of king best ye mali liji best yo kasi yo liji best ye jinni liji jijjirate maka mali le balance to assalamu alaikum jere dage kesa kana sigala da yero de rajal la keti mi da maturo yede tibsate ufanni se ko no sami sani tuftar laze kagara maka nagelle amma ka hinjira miti nageso yo yarsi liji Mali akasi yoliji King of Minnesota, King of Colorado, one in get enjijira nanjiro. Bala mali situ jara lagafate. Situ tedi ate tu.
onne tante argi takka jedhe amma shamarran keenya garuu inni dhufeetti dhiyaate haa jaarsa ta'u dargaggeessa haa ta'u hiyyeessa haa ta'u duleessa haa ta'u inni dhufeetti dhiyaate jaalala kan keetiin yeroo hedduu akkasis tasaqaayyamaa ture waan akkana kanarra ture waan akkana kanarra ture inni jennaaniini baqa onneen isaanii shamarran keenya hin danda'an. Okay jedhaniin hin bin jedhaniin beeku okay jedhaniin inni kiyya laal luka takka irratti deebi'aa jira luka takka irratti maal akka ta'e maal akka ta'e beekuu hin dandeenyu jechuudha dhiirri kan namarra caala dubar wallaahi yeroo wayii jechuudha hiriyyamatan tooti hiriyyamatii jechuudha muyyayyoo muyya jaalatte mucaa akka malee jaalatte. Jaalatte achi maal goote sitti fakkaate an jaaladde naaf gaafadhaatti wallaahi dhugaa siin jedha rabbiin kun ramadaan kanaan ragaadha mucaan sun ka profaayilii isaa xiqqaate waggaa tokko guruppii liivii imooti jira liivii imoo keessa akkasuma waliin qoosaa waliin turre guyyaa takka profaayilii ofiin jijjiiratin gaafa siin si jaaladha jettee irraa achi kutee profaayilii jijjiirate gaafa siin si jaaladha jettee irraa bar profaayilii jijjiirate maqaa jijjiirate haasaa inni haasa'ulaa leqeq injiraa miti maal akka ta'e garuu beekuu hin danda'u shamarran keenya dhugamaanuyyuu yoo jaalachuu baatanuyyuu muudii qabatan muudii qabatti dhiibbaa sirriidha shamarran bisobdeet hin jaalattu ni jirti haa ta'u maafoo keeyyattu ni jirti jaalala keessatti haa ta'u garuu muudii fokkattuu qabatti dhiirri keenya yeroo jaalala keessatti yeroo waa'ee jaalalaa oonadha muudii fokkattuu muudii hin bareenne takka qabatan. Isnaatti feerdu gaa rabbii. Wallahi rabbi isaan haadha bamsiisu. Wallahi dhiira Oromoota rabbiin isaan haadha bamsiisu. Amiin amiin haleluuyaa amiin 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 amiin. Warra onnee namaa fudhatee deemu warra kiisa namaa onnee namaa seenee onnee namaa baqassee deemeet hin jedhu amiin jedhi sareetii jedhi. Laal warra onnee namaa fudhatee deemee namatti hin boonu rabbi mulluq isaan haa godhu. Amiin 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 haleluuyaa amiin amiin. Wallahi waa takkan dalaginiif meeshaan isaa paastaa bishaan seenee rabbi irratti haa godhu. Guli amiin. Amiin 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 bakka jiru paastaa rabbi isa haa godhu amiin. Dhalaan inni ganaa laalulee karkarroo rabbitti haa godhu. Amiin. Hundi isii tama inni miidhe san itti haa fakkaattu jedhi. Hundi sanumatti haa fakkaatu. Wallahi. Wallahi amin akka shamarran keenya jira warra gubate wallahi di gubatanii. Amin jaa. Amin jaa. Amin. Wannan bakka de taatan bona be taatan goda. Namticha. Bakka de mun kamne tu bara guisin jalatti arke busy dati. Hujii takkattiin jira. Busy da jaban. Par busy mitini ciisa dal je ciisa. Histi baristi isiri safeti. Sagale sa daga ufeti ni jalatti. Hangasuma histi tu godufi mashkula busy da abora bi busy razim basin. Amin jilubu. Amin amin haleluya amin yetawagga manfas amin wallahi nama onnen isami nama bicha jalla kana golgay wallahi amin mana kiyatun tartiba de shada kana oliya ujirti kana amin wallahi ani arifate ad-dunya tanarra silan dandehe يعني واجرتك واجرة جالة تهيدن سلا جراته أنا جالة هيدا مرتي دواتي نتخنى والله أنجا دواني نك جالة سودا دونك بعد الدنيا كنا رتي ركوبا سودا دونك جالة سودا دو ركوبا أونلاين سنغافني ويويته جينا مسيفين بيني نمتي ما تشوف سودا دو خنا ما سنبر بادو نمني سنغرا غلة سلالة ركوبا كوبا أونلاين سنغافني بدركوبا بدابر نمني جالة تبيكو والله Angkan habar wallahi sabay yetta mikot atille ya rabbi ya tokkolle kono jalsa somayya tokko jala kana jira mucattiin jaalatte akkamani kana godhatti inni kun sareeti jedha mandara keessa fiigaa bula ya rabbi ki atin dandeetta hamtu isin dhageessi jaalala dhugaa baanna wallahi jaalala dhugaa beera bar an dhugaa magirsu sanan dubbadha dhiirri kenna ila haa dhiiras ta'u haa dhalas ta'u dhugaadhaan gaafa wal jaalatan no have time wanni jedhu
wanni no have time wanni jedhu hin jiru busy dha wanni jedhu illee hin jirtu gaafa dhugaa wal jaalatan dhugaadhaan jaalatee onne keessa qabannaan busy dha wanni jedhu hin jirtu jechuudha taayimii isiidhaaf hin dhabu wama fedhe illee yoo ta'e guyyaa keessatti marra tokko ka marra lama isiidhaaf taayimii hin dhabu wanni busy isa godhu maali qaamaan ibsa bira hin jiru fookasiin isa bira hin jiru eessaa yeroo irraa qaba yeroo irraa argata akkasuma dubartiinis laabar maaliyyooti maali ta'e madaamitiya tokko fooqii baay'ee gaddeebi jedhe kanaaf busy miseejiin tantee lama bira bultu sadi bira bultu wanni sun hundinuyyuu soba karaaf bara waliin dheereffachuuti soba karaaf bara waliin dheereffachuuti malee jechuudha wanni busy dhaawa jedhamteetiin wanna ittu hin jiru garuu jaalala keessatti yeroo baay'ee kan miidhamu dubartiidha jechuudha onnee shamarraniitu miidhama shamarrantu rakkata yeroo baay'ee dubartiin rakkisinaa yoon feene ittuma dhiisaa malee dubartiin rakkisinaa dhugaa rabbi isiniin jedha haram wallahi haram aleek wallahi haram ana malaal namichi sun nama ramadaana keessa wal ramadaana baafnee wal fuuna jedhe milike dhiirti biroo amma osoo tafeete ta ilkaa warqina dhufteeti waadaana seente an kana booda nama numaal jetta dachiif sabii tana wal buqqisee kakatee ka'ee milikee bar muniira akkamiin amanaane warri qarbii jiru tokkichi isaa hin hafne hunda isaa salama salfii yaasee mee isaan biroo amanaan amma guyyaa kote sanniin dhufa jeekkute mochumaan nafa jeekkute hai maala biifti nagamaa waliin haasofnee amma ramadaan ni seene waan jala haasofnee qalbii waliin balleessinu nagamaan waa'ee mashoorbaati waa'ee ramadaana kanarraa waa wal gaggaafanna rakkoo hin qabannee walii haasofnee ramadaan boru malee iftaan seena jedha waa mana keessa bitattee naan jedhee bitadhe jedheeni waa hunda waliin haasofne waciiyyuu si ergadhee lakki wacii takka nan barbaachisu dee maaliif kiisii abbaa manaa kiyyaati taboruuti akka kiyya qusataa jira baran isa hin qusadhe bar ni qusatte ni gowwomte wallahi ni gowwomte kama labboleeti tiya silata samona na shorba kiya naga halatto badde miti birri si erga waa wacii godhattonna la rakko hin qabu homa takka hin ergin maaliif ree abbaa manaa kiyya kaboruuti eessa fida ite kana asabi na keessa jira arabaati chimbiro wacaafa shimbiro rabbi saafao amin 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 wacaafa shimbiro rabbi saafao miila isaa rabbiin miila simbiraa haa godhu jedhe aamiin sareetii aamiin meeshaa isaa irratti rabbi laabishoo haa godhu qabbanti kuduraa isaatti haa buutu saanitti haa buutu meeshaa qofatti haa buutu bakka gaarii nu darara gargaarsa guutuu rabbiin isinoo ameerikaatiif isinoo kanaadaa ka gubbaa gadi buusan ka gizee inni gabbuu hin argine gizee lafa bu'e malee rabbiin isaa haa godhu aamiin tarjii haa godhu tarjii rabbi godhu tarjii hoggoytu san aamiin aamiin wallahi du'aa inni qeebala le'ennoo maaliif ni beektaa ati qaama qalbii teeti waa hunda raadaala irratti hiitee taa'u jirta qalbii si cabse si galteemma inni ganama fuulduratti illee dhalaan gizee dhufte haaduma faatetti haa fakkaattu hundi karaa baheef karaa galetti rabbiin qilleensa isaa haa godhu qilleensa yakun subhaana rabbika yaa rabbi ol dabartine maagonaa rabbiin garuu kan akka isaa deebisee nu keessatti hin uumin antanuma rabbiin kan akka isaa rabbiin deebisee nu keessatti hin uumin namuma laal dhaggeeffadhu dhiiruma dhalaa oromoo jaalala qabsiisee jalaa shawwatu rabbi isa haa shawwatu ummatu dubbii dhugaati wallahi rabbi isa haa shawwatu nama shamarran keenya onnee jaalalaan madeessee deessu hunda rabbiin wallahi wooma inni deemuu sanuu isan irratti haa ajjeesu inarkitan boyse irratti du'e sun karaa irratti du'e wallahi paastaa bishaan seenesse haa godhu rabbiin amiin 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 sanuu paastaa bishaan seene miti paastaa bishaan qorraa seene rabbi isa haa godhu paastaa bishaan qorraa seene paastaa bishaan qorraa seene rabbi isa haa godhu halkii mana foon haa godhu inuma haa fiigu inni waan fiigeef haa wallaalan amiin allahumma amiin rabbiin fiigicatti haa buusu waan inni fiigeef haa wallaalan jaalalaan qalbii cabsitanii isin irratti haa caccabtu irra caccabaa arti yata waggaa manfasa rabbi irra caccabaa jirti garumaayyuu eessa gahee arti bar mee ati tokkicha ameerikaa taa'ee tokkicha kanaadaa taa'eetiin Itoophiyaa keessa viillaa ijaare argite
Kasuudii taa'ee Itoophiyaa keessatti waa ijaan argitee hin jirtu bar. Injil. Papa kiyyaadha baatee yaa rabbi jalaan dhagayini. Isaaniroo isa. Haadha baatee isa. Eenyu maqaan isaa? Maal beeka nuti? Haadha baatee isa. Maqaan isaa moo? Maqaan isaa eenyu? Boolee bolaalee. La sanii miti. Sun akkam akka isaati maatarii. Wayii yaa rabbi qiyyee. Yoo isa rabbiin si deebise hoo la hin fedhu. Hin fedhu. Hawaasa shamarran ni qabanii eessaa milkaa'anii hin milkooytan isiniin qaceeltu jiru. No. Isiniin qaceeltu. Takka asiin boochisaa takka asiin gammachiiftan. Takka asiin oosaa takka asiin maal jechuuf dhalaatee jetta battan maal jechuuf. Ani hin fedhu akkanatti deebi'u hin fedhu ani. Akkana osoo amma kana booda walitti deebinee iyyuu hin fedhu ani. Fitti dhiyeessin wayi kun fitti dhiyeessin kun guyyaa ati shaantaa fudhatee baaduraanu yoo manatti silaa hojii heerumtee hojii mana jiraattee kuni baala geedha. Ani maal godha obboleettii tiyyaan jiraachuu fedha maal godha ani hin maraadhe. Namoota isaanii haadha faate tana dafa amma wiisa baarree qe'ee balamtee dafa shamarran keenya tap dafa haadha faateetiin adaba. Yalla ililli dafa giftaroonni suuraa illa. Guys, afaan sadii namni garaagaraa lafa ta'e mana irratti shaayira koon qabu sareefa. Ansi wayi si du'aa ibara deeyan waan of sikkoo mandoo. Mee maka baaqoon guutina. Jafaaqa. Sa miskiina malee tujjaarri na jalan dhufu mana kiyya kanaan miskiinummaa na jalan dhufa. Abaaboolleen qabdan. يا ربي خي يا خالق خي يا مسكينة شريحة نانقولين يا ربي أنا ما مسكينة فلو يا ربي تجيري تجارة نقولين أياد دوانور قايد ده مسكين نما نكيا كيسا بدي والله قايد والله نيك أياد تلبو أكوتشي والله قايد دو ورقا قايد أنبر أكنت أصلين كل كنا راكاسة نجرافا أولي من إساتي باي هكار كنا دورا جيشود أما لال جيا لما دورا ديمي قايد ديمتي ورقما ساني هفتامي ملي takka miskin mana kiyya dhufeen beeku. Haayee borgana maa dhagee qayyadata. Ni kunoo dhageessan. Ramadaana baasee ta'ee qayyadhu. Kalaas ramadaana qayyini taa'aniiroo. Ramadaana galgala dhattaqa. Galgalaan dhaqee. Amma isaan kutti dhaqaan. Haayee tumta qayyaati malee tiyyatuun taab godhamee akkana harka ubaan goggodha. Nama gubaa qoyilaa nama gubbaarra teettaa bara teessaa wal argitan. Nama gubaa qoyilaa teessaa wal argitan. Aarammoo. Aaraa waliin argitu. Isa wal agarta aaraa. Aarri yoo dhufees wayi laagaasi seenaa wayi furaa wayi. Laala. Aarii isaatiif deemee tokkotti heeruma jedhee ka'ee nageenya kootiif sodaadhe. Yaada baate qayyadhee dhufee leencaan simoo eekkam taate itti naqa dhiyeessite. Way bilaasha. Wallahi samoo na dhukkubu hidhaadha qaama na qabee jira. Maal? Ni hin ilaalin kaati. Gadda haadha seenaa quufaan qabee jira haadhuma seenaatiin nadda barfate nama birootii miti kun akkana qaamni kiyya hundi na dhukkubaa. Ati haadha seenaa bira maal goota jaarsa kan taane ati seenaati. Na dhukkubsattee yennaan guyyaa lama dhaqee shorba danfiseefi. Garaa qabdi. Maal beekan galaan illee hin lallaaffisa osoo garaallee qabatte. Maaltu beeka? Yakkine shakkii. Maaltu beeka warshaan dhaabbatutti hin jiru warshaan tiitu jira. Warshaan kana malee kana fayyada.
No, mucaan saaloonii bula, kifiliin bulu. Ma hafuura wayii dhaltima. Saloni gaggisu baate agartuu saloni ciisaa bargowwa seete saraffisee ol seena. Guyyaa dhafaate ati moggowwa wallahi. Takkaa saalooniin dhawulta. Takkaa saalooniin dhawultaniif beeka. Akkasuma ciisa seete. Mubaarakii finillee taaptaabii tiktokii geessinaan achumaan rafte. Yeroo yaa rabbi kiyya nageenya.